nagaa cimsuu fi misooma itti fufsiisuuf caalaatti akka hojjetan dargaggoonni bulchiinsa magaalaa Bahar Daar himaniiru. Bulchiinsi magaalichaa hojiilee nagaa fi misoomaa irratti dargaggoota magaalichaa waliin marii gaggeesseera dabalata qabna. Bulchiinsi magaalaa Bahar Daar dargaggoota kutaalee magaalichaa 6 irraa babbahan waliin dhimma nageenyaa fi misoomaa irratti mari'ateera. Dargaggoonni maricha irratti hirmaatanis walitti bu'iinsi naannichatti uumamee badiinsa guddaa dhaqqabsiisuu kaasanii kunis kan furamuu qabu mariidhaan ta'uu ibsaniiru. Mootummaan gaaffilee ka'aniif deebii kennuun nagaan akka bu'uuf hojjechuu qabaa kan jedhan hirmaattonni marichaa qaamonni hidhatanii socho'anis gara nagaatti akka dhufaniif dhaamaniiru. Rakkooleen karaa nagaan akka furamaniifis gahee isaanii akka bahatan himaniiru. Barkaata gudaat darሷል. Miidhaan baay'ee dhaqqabeera. Miidhaan xiinsammuu gahe immoo ni caala. Yeroo waan boruu yaaddu waan fooyya'aa ta'e akka hin yaadne kan nu taasisu argineerra. Kun immoo miidhaa guddaa kan qabudha. Dargaggoon barachuu hin dandeenye, daa'imman guddachuu hin dandeenye, biyyi boruu akkam taati. Waraanni badiinsaa ta'u argine wanta abbootiin keenya nuun jedhan hubannee gara nagaatti deebinee jireenya keenya osoo itti fufne. ኑሯችንን መቀጠል ብንችል የሆነው ነገር ሁሉ ሆኗል. Wanti ta'e hundi ta'eera. Dhaaltonni biyya kanaa nuudha. Amma kan keessa jirus nuudha. Seenaa keenya gara fuulduraa yakkuurra gareen hidhattootaas obbolaan keenya waan ta'aniif waliin dubbannee karaa nagaan furree naannichi nagaa fooyyee osoo hin taane nagaa dhaabbataa akka qabaatuuf akka dargaggootti nan gorsa. Gahee koos haala kanaan na bahadha. እንደ ወጣት እመክራለሁ ያለኝንም ድርሻ በዚህ መልኩ ወጣለሁ። ሰላም እጦቱ እንደ አማራ ክልል ብዙ ንብረቶችን እያጣን ብዙ ንጹሃን ዜጎቻችን እያጣን ነው። Dhabamuu nageenyaa akka naannoo Amaaraatti qabeenya hedduu dhabaa jirra. Lammiileen nagaa keenya hedduus dhabaa jirra. Kanaaf akka furmaataatti kanan kaa'u gaafilee ka'aniif mootummaan furmaata kennee obbolaan keenya bosona jiran gatiin nagaa guddaa waan ta'eef uummanni keenya dhumuurra naannichi gara boodaatti hafuurra deebi'anii nagaa fi mariin osoo furame yaada jedhuun qaba. በሰላም በድርድር ቢፈታ የሚል አቋም አለኝ። Hirmaattonni marichaa dargaggoon odeeffannoo argate hunda fudhachuurraa of qusatee dhugaa qorachuu fi nagaan akka bu'uuf gahee isaa bahachuu qabaa jedhaniiru. Mootummaanis dargaggootaaf carraa hojii gahaa uumuun fayyadamaa taasisuu akka qabu himaniiru. Itti gaafataman damee gurmaa'insaa paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Bahar Daar obbo Getaachoo Gazaachoo bulchiinsi magaalichaa nagaa waaraa buusuun cinatti dargaggoota gama hundaan fayyadamaa taasisuuf hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Kunis nagaan akka bu'uuf shoorri isaa olaanaadha jedhaniiru. የማይሰራ ጭንቅላት ወደ ጥፋት ነው የሚሄደው. Sammuun hin hojjenne gara badiinsaatti kan deemu. Dargaggoota irratti haala qabatamaa amma jiruun bara darbe yeroo haalli mijataan hin turrettillee dargaggoota hedduuf carraa hojii adda addaa uumaa turreerra. Kutaalee magaalaa 6 qabnu keessatti dargaggoon tokkollee hojii dhabaa ta'ee taa'uun irra hin jiraatu. Kutaalee magaalaa hundatti duula taasifnee fayyadamaa carraa hojii akka ta'u gochuu qabna. Nagaa itti fufaa akka biyyaattis ta'e naannootti fiduuf utubaan inni guddaan dargaggoodha. ይሄን የምናደርገው ደግሞ የዘለቄታዊ ሰላም ለማምጣት እንደ ክልል አይደለም እንደ ሀገር ትልቁ ፒላር ወጣቱ ነው።